Silaawa cuman nunjiru waan ni nunjiru maal hojiin geessaare jaamboo kotti garagale. Saafaa galatu kan Yesuus galataa argatu. Faarfannaa moo? Faarfannaa torba barreessinaa qabna jedha. Dhaloota wangeela baate deema akkatti jaalattu maaloo. Hundumti keenya inni dhaabbanna miilla keenya. Sagalee Waaqayyoo keessaan iddoo tokko dubbisa. Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 10. Egaa ani si wajjin waan hin jiruuf hin sodaatin. Egaa ani si wajjin waan hin jiruuf hin sodaatin. Waaqayyo si faana jira. Sagalee hin sodaatin jedhu nagaa jiraan. Hin sodaatinaa. Mee ani hin sodaadhu jedha. Sagalee guddaadhaan ani hin sodaadhu jedha. Amma akkas gootu. Namni hundinuu achi deemee asa deemee hafuura seexanaa ifata birraa. Namni jaaju hin jiraatin. Namas biraa ilaalin. Hafuura dukkana baate kan deemu. Ergamee kan jiru. Achi deemaa asa deemaa ifadhaa. Bayyasuusim. Bayyasuusim. የጨለማ መንፈስ የድግምት መንፈስ ክፉ መንፈስ ውጣ ይፈዳ በኢየሱስም ይፈዳ ትሬማ ሰሬማ ይፈዳ ይፈዳ መቃ ኢየሱስ ቅሌ ሰራ ለበራ ይፈዳ ራሳ አርገሰ ራሳ የጨለማ መንፈስ የድግምት መንፈስ የቡዳ መንፈስ የድግምት መንፈስ መስተባገር ውጣ አፉረ ተኮን ይፈዳም Afurri kuni afura uffata irratti hojjetamedha. Abdii kutachiisa. Nan ajjeesa jedha. Nan maraacha jedha. Wayyaa irratti hojjetame. Xonqolaadha. Inni iyyaamu. Argeera afura kanan. Inni iyyaamu. Xonqolaadha. Eenyu galateeffachuu kan danda'u yeroo gubatu. Iyyaa kootu sagalee guddaa. Olu taala ameen. Olu taala ameen. Ganaa Waaqayyo waan haaraa godha. Ganama har'aa Waaqayyo waan haaraa godha. Zim jedhi. Iyyi keessa ba'i. Iyyi ba'i. Tokko. Isanumaa. Fida. ክብር ይገባል። አጋንንትን የሚያንቀጣቅጥ የእግዚአብሔር ኃይል አሜን። Rajjetame boofti qabamee jawwiti lubbuu koo balleessuuf inni yaade suni rajjetame boofti qabamee jawwiti. Dangaida nangogoba dangrashin chapsa nanyada Dangrashin korata garashin sena ibiddan qaba ibiddan anguba Kol kaasa inni maatii keessa rakkise qabameera. Eenyu fide isaanii maal keedha kottu mataa kee qabadhu kotatti akka gootom gisee sadi iyyi keessa ba'i iyyi keessa tok isanumaa gara biddaa deemi het galateeffadhaa gooftaa. Amma torbee lama guuteera. Harka bal'isi kadhadhaa isheedhaaf. Daf sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Tokko. Lama. Isanumaa. Nagaan ta'eeraaf isheedhaafis. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ijoollota dubaraa afur irratti qorichatu hojjetamee jira. Mastafaaqir no. Ishee tokko waggaa 2. Ishee tokko mana barumsaa jibbisiisa. Ishee waggaa 2 kun harma ishee waliin galtu. Guyyaa mana barumsaa utuu kutaa 7 barattu kaatee mataa dhukkubuu jalqabee amma irratti mataa dhukkuba. Warroota 2 ammoo kas jedha. Naman ta'an jedha.
Afuurota kan ija keessan duwwaa wal buufatu. Yeroo gabaabaattan ajjeesa jedha. Afuuronni kun arfan inni iyyuu amma. Arfan isaanii biyya. Gwaaddanyaadha. Hin kukkufu. Hin galan. Sagalee udaan. Tokko. Sagalee udaan. Watarashaa. Kanuma kanse. Amma yoo harka kaasaa bilis na gargaara. Namoota sadii tabe sadii. Ijoollota dubaraa sadii. Nyaattu ati. Nyaattu ati. Lama. Salma. Qo'a ammayyuu ganaadha. Afuurota arfan keessaa inni tokko akkas jedha. Isheen kan kooti gadi hin dhiisodha. Birrii baay'een itti baase jedha. Karaa gwaaddanyaatti hojjetame. Inni iyyaam. Inni iyyaa. Kun isa miti. Garuu Waaqayyoodhaa irraa eega. Eenyu galateeffachuu kan danda'u Waaqayyoodhaan. Eenyu Waaqayyoon galateeffachuu kan danda'u eenyu. Fida. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Please harka keessa walitti deema galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Guyyaa lama booddee maal gochuudhaaf? Nana jeesa. Ishi. Nana warra kooti gashiitiufi. Nana gasha tokko jeenyerra. Kan jitu nana jeenyerra jigana sina jeesa yenneeti. Wayoo na qabame. Guyyaa lama hiikeessa bayi. Iyya keessa gootu. Tok. Madarasa. Noora gooftaan isin eebbisu noora. Itti qabsiisi. Gadhiisi. Eezzandoo. Afuura bofaati kun. Gadhiisi. Bineensa. Mallattoo bineensaatu irra jira isheerra. Gadhiisi. Kana laalaa hojii hojjechaa jira. Daf. Sagalee guddaa. Tokko. Lama. Isanumaa. Galateeffadhaa gooftaa. Ishi Yesus gooftaadha. As ilaalaa. Asumaan ariifannee dhuga ba'umsaa dhageenya. Wanta waaqa isaaniif raawwate yeroo gabaabaa keessatti dubbatanii xumuru. Gurri koo farsoo mataa irratti na nammee gasii dhadda koorraas na bobaa sumti kootoof nan beeku mataa narraa iyya malee biraan dhagawan inni iyyuu malee. Hin dhageessani. Hin dhaga'u. Ishi. Waan inni iyyuu bichaan dhagaa dheengadda gaafa hojjaa lamaanii dhufee galanni isaaf haa ta'u eegasii hoggaa natti siqanii natti dubbatan nan dhagaa. Fayyitaniitu. Amma gasii isaaf haa galatu kan Yesuus galataa argatu. Isti maaksan jiru olon komii dhufta miti? Na yaadadha. Mee warri gaafas argitan? Sammuun isaanii kun yaadu hin tochoo'u. Har'a garuu tarree namaa dhaabbataniiru. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 10. Dubbiin Waaqayyoo dubbii namaa miti. Dubbiin Waaqayyoo taratii miti. Dubbiin Waaqayyoo du'aa kaasa. Utuuti as teessee dubbii kana dhageessu mandara kee irratti Waaqayyo waan haaraa godha. Dargaggoonni baay'een utuma isin as teessanii dubbii kana dhageessanii rakkisaan keessan daftarii keessan gadhiisee deema. Daftarii irra rafee jiraan jedhin akka isin dubbifne isa godhu Waaqayyo irraa sii kaasa. Har'a keessan gaafa laaltanii wantoonni baay'een namoota karaa fagoo hin deemne isin jira seetanii. Ati abdii hin qabdu, ati maal hin qabdu, sii dhumeera, sii raawwateera, chaa'oo bara nan baatu, Yesuus immoo hin kabajamta, boqool qabatta, nama guddaa taata, maqaan kee guddataa. Arra xalayyaa seexanni barreessine cirraarra. Bara kee guutuu sammuu kee adoochee naman taatu sichi barattee naman taatu jedhee yoon isitti laxxafe har'a humni Waaqayyo sirraa kutaarra. Ilaa Waaqayyo akkas naan jedhe. Taappellaa jalloon isinitti laxxafan isinirraa cira jedheen naan jedheera. Nama maqaan qaleessaa irraa ka'e maqaa haaraan irra bu'uu jira nama kana. Maaliif isin irra bu'a beektu? Waaqayyo isin faana jira. Mee koraa jedhaati. Waaqayyo na faana jira jedha. Ya namoota nama isin deeggaran abdanii rakkachaa jirtanii deeggaraa gaarii argattaniitu. Ya namoota achi ilaaltanii as ilaaltanii guyyaan isiitti dukkanaa'e. Issee baga dukkanaa'e.
Ifti waaqarraa tokko gara kee dhufaara. Mandara salphate gidduutti gooftaan si kabajaara. Si wajjin jiraachuu waaqayyoo irraan kan ka'e jalloonni fagootti adda kee baqachuu jalqabu. Si wajjin jiraachuu waaqayyoo irraan kan ka'e ilaala dhaggeeffadhu. Ilaala dhagaa waaqayyooti dubbachaa jira. Waaqayyooti taasaa jira. Dhagaa. Waaqayyo irra akkas godha. Ibiddaan si mul'ata rakkisaa kee adabaa si wajjin jiraachuu isaa beeksisa. Maaliif dhaabatteef tabeetta? Hundee keetu hundee jabaadha. Ani raajii qabeessaan hundee siin ta'u. Har'a hundee kee wajjin wal baltaati. Hundee warra peentee dubbii waaqayyooti amee. Mee sagalee guddaadhaan dubbii waaqayyoo jedhame. Amma anatu dubbachaa jira miti. Qassadeen isii taasaa ta'uu baannaan gala. Warra amantiidhaan fudhatan garuu utuu mana kanaan bahi wanta haaraan hin ta'aaf. Inni bara baay'ee maatii kee kuffisee bare si kuffisuu hin danda'u. Inni dookumentii nama baay'ee cicciree bare dookumentii kee ciruu hin danda'u. Inni nama baay'ee mana barumsaa keessaa qullaa baasee maraacha mana barumsaa keessaa si baasuu hin danda'u. Inni nama baay'ee gaa'ila dhoowwate gaa'ila kee diiguu hin danda'u. Ameen. Dinqiitaar. Gubadhu. Isaatu. Gubadhu. Olbaasa. Mastafaaqir. Zandoo manfas. Halkan karaa silkii kan itti ergamtu. Karaa silkii itti ergamtee kan nyaattu. Amma gubatu danda'in dhaabatanii. Auree! Maal kau jira? Ya? Wanni keessa nama guba. Ya? Kumesa. Koi. Zil jadi. Ishee maal kau jira? Ya? Maal kau jira? Injaalat. Ya? Itu jisiste. Akkasii maal taatu? Ya? Waan tokko dubbatanii gisee sadii hiikeessa bayi. Hiikeessa. Tokko. Isaan maal maal guddina keessa. Galateeffadhaa waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Lama. Madarashaa. Lafa shingeessuun beeka kanaaf itti didde. Lafa shingeessuun beeka. Kakuu guddaa qabdi. Kanaaf itti deddeebi'a. Inni karoorfadheeraan innis. Maal gadheen dhiisanne. Isheen naa kadhatti silaayyuu gobosii. Maal. Maan? Si kadhatti maaloo. Warri naa kadhattan dibanni siniif dabalamu. Qofa kadhatti ishiin. Eenyuudhaaf kadhatti kan biraa? Dhaloota wangeela baate deema akkatti jaalattu maaloo. Ishiis waaqayyo kakurraa qaba. Lafa yaadeef bakka shingeessu beenna nuti kanaaf akkatti shiqan. Koi bakka isheen keessa beektuy? Beenna lafa shingeessu. Mana waaqayyo dinqii addaa hidha hojjeta. Isheen faarfannaa barreessu jammarraan hin qabne jedha. Faarfannaa moo? Faarfannaa torba barreessinaan qabne jedha. Hiniine maaliif faarfannaan kun kiiboordiitti naan galuu maalan godhatti garuu faarfannaa ishee jaama bana. Warra seetanii dhufee faarfannaan keessa kiiboordiidhaaf hin ta'u jedhe. Isin sossobu isinirraa cufeera. Yesuusii faarfanna moo kiiboordii faarfanna? Amma kan gooyare. Hin baatu. Keessa muuziqaayi. Dabi.
Kot. Faarfannaan kee gadhiifameera. Kiiboordii moo kotatti shaagali. Kiiboordii barbaachisu anu yusirru kota kiiboordii arol kan. As ilaala. Sangaan biteetan qotuu didee jechuun waldaan naasana onceedhaa tajaajiluu turan iyyuu Dhuftee maal laan jedhe? achi dhufeetan iyyuu waldaan ijaaraa Sangaan kun hafa gurguramu. sangaan goonaa gurgurame 500 fideen dhufa jedheetan waadaa galee achumatti waadaa jedhe galee dhugaa waaqa jiraataati jechaadha waan tundu obsa keessa waan baay'eetu darba waan baay'eetu ta'a. Dhugaadha seenaa namaa jijjiira waaqayyo immoo ila dhugaa waaqa gaafsana gaafan achi dhaqu dhugaa awwaara kun akkanaa keessa awwaara daaraa awwaara keessa jilbeeffataniit nuu kadhataa turan sinuma Isa dhiisee sajjinaa yaadatenni. isa wanceeti Isa wanceeta nuu wanceeti. achitti ennaa sana jite boo gaafan dhufee sangicha gaafa amusiisaa gabaa geessee gurguradheen nan geessa jedheetan birrii Egaa sangaan duraan gurguramuu dide. Eh. Sii gurguramanii waaqa sitti dubbate. Eh. Gatii akkamitti gurguratte? sangaa 8,000 biteen 14,000 gurguradhe Agaa meeqaan bitee? Meeqatti gurgurate? Waraa jaalle. Meeqaan? Meeqaan gurguratte? 14,000 Isa booddee maal goote egaa? isa booddee achumaanan bahee jimaata amusii gurgureen jimaata isaan naqa jedheen qajeele Birrii biduudhaaf gaa? Eh. Eessa? Oncee Eesh. achiin geessa dheen qajeeleen naan daandii boddaa gubbaas garana dha'utuman dhaabadhootuman makiinaan isin dhabamte jaamboo dhugaa jira walitti namni achumaanaan oo silaa achuman nun jiru waan ni nun jiru maal hojiin keessaa dheen jaamboo kotti garagale Eenyuudhaan keessatti egaa? eenyu fan keessaa silaa ofii moo bobbo maal hojiin keessaa dheen Namichatti iyyuu tan karaattattuudha. Karaara teessoo. dhugaa waaqa jecha baay'een dubbadhe si Mee jedhame dubbadhu beerraa. jecha baay'een dubbadhe si Maal fa'aa jette wara dubbadhu. Dubbadhu. dhugaa sakka kanaa miti ennaa sana qallaadha si dhugaa waaqaati Daa'imaan keessaa jette egaa? ennaan achi obbobbosh maal amma kooyyuu qomatiin hongaa'e akkamittan achi keessaa dheetan garuu inni keessa jiru guddaadha Isa booddee maal si jalaa duddu'e? isa booddee Birichi maal ta'e egaa? birricha gaafan fixee jedhu Jaambootti deebite? jaamboo innasumaan jaambootti seenani birritti iyyuu fudhadheen galle 7,700 fuudhee bahee ishee achuma mana jaambootti fixe nan gate ta'ee gara ishii geesse yaqiishum duwwaan gale hin jedhe achiin kanarra birrii sangaa sanas oddoo dhaqeen beeku jim godheen fixe gaafa kaanii mucaa kunuu fideera mucaa kanadha gixxiin godheen mucaa qabe achi gaafa mucaa qabuuni as deemee achi deemee mana kimii deemee garan geessu dhabe garan dhaqu wallaale mucaan dhugaa laaftetti mataa ishii kana keessa bolokkosii asiin akkasitti aadanii bolokkosii itti wanni godhan hindidi achumaanaan fuudhee geesse achuma isaan bira daandii boddaarraa tajaajiluu achi geesse achi keenyaan kadhatanii fi mucaan fayyiteettedha mucaan hin fayyite achumaanaan galee Birritti fiduu dideetta. birrii immoo achumaanaan sangaa tokko maalumaan godhe akkamittan naqa ammas mucaa kana deebee karaa biraa qormaan achumaanaan sangaa tokko amma sangaa tokkoon qaba sangaa tokko geesseen gurgureetan keessa nan keessa dheen isa kaan adda baafadheen nan keessa dheen akkumaan fuudhee beetti sanbata guyyaan isaa gaa bodda keessa dheen sanbata isaa as gorii dhaqeen hin geessu birrum kana dheen daangota torbattiin bitadhee gale Indaaqoo beeka. daangota torba bitadhee ittiin gale achumaanan ishiidhaan fuudhii galii ani tureen dhufa dheetan duuba Waldaa fiduudhaaf? birricha waldaa fiduu fi dhiisee ta'in daangotaan bitadhe kanarra gaafa ennaan ani galuun daangonni muluu ishii ciciifti dhumte Nama si bira harkaan qabi. Galfata waaqayyoon nyaatin jedhi. maal haari maalarraa qabdaa hin daangota koo qaxaqqattee fixxee na eegdeen jedheen ishiidha irru gunnaan orru gunnaan manumatti irraa akkuma ati natti kenniteettan galche ennaan ani galchuun daangota kaka'uu didde akkasumatti inni taate naan jedhe boo qaxaqqattee fixxeedheen ulee fudhadhee ishiitti tuuf jedhe achi ollaanis jedhu daannoo dhoowanii sanumaanaan birricha gaa isa hafe sana fudheen fiigee dhufe waldaa asuma
Birricha nan fidee birri sangaa sana immoo saa kaniin keessaatti hin bite immoo saa kuma torbaanan bite kuma 15tti gurguree sangaatti hin bitadhe deebisee birricha addaan galchee jechaadha. Eebbi mana koo galeena naa ta'eera waan hundumtu. Furdattee iyyuu gurumtu.